Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenne itti aansuun oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra hanga dhuma sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa keenya kun biiftuu Oroodha keessani jajjabeeffadha laayikii sheer godhuu hin dagatina kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadheetti yeroo dabru oduun jalqaba mootummaan mindaa hojjettootaaf kaffaluu dadhabuu irraa kan ka'e rakkoo garaagaraa kaffaltii mindaatiin wal qabateen hojjettoonni mootummaa akka guutuu Itoophiyaatti haala jedhamuu danda'uun guyyaa har'aa naannolee hedduutti hojii dhaabanii jiru dabalata odeeffannoo kana qabna. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti zooniilee godinaalee fi akkasumas aanaalee garaagaraa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo lola Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaa waliin gaggeessaa jiru irratti olaantummaan injifannoo argataa jiraachuu himee jira. Mootummaan gama isaati bakkoota garaagaraatti tarkaanfii fudhataa jiruun milkaa'ee jedhee jira dabalata odeeffannoo kana qabna. Oduun itti aanu humni addaa poolisii Oromiyaa duraanii hedduun gara mana hidhatti guramaa jiraachuu maddeen odeeffannoo garaagaraa ifoomsanii jiru. Dabalata odeeffannoo kanallee qabadhee jira. Oduu biyya alaatiin pirezidaantii Sooriyaa Ahmed Alshaaraa irratti yaaliin ajjechaa taasifamuu odeeffannoon maddeen garaagaraa irra ba'an ibsanii jiru. Dabalata odeeffannoo kanallee qabannee jirra. Guutuu odeeffannoo kanneeniitii fi kan biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti wal duraa duuban isiniif dhiyaata. Nu wajjin tura. Oduun kun oduu cabsaadha. Breaking news akka guutuu Itoophiyaatti hojjettoonni mootummaa kaffaltii mindaatiin wal qabatee rakkoolee garaagaraa uumamaniin dallanuun hojjettoonni mootummaa hojii dhaabanii jiru yookaan lagannaa hojii gaggeessaa jiru gara biraatiin immoo bakkoota garaagaraatti mormillee gaggeessaa jiru. Akka maddeen odeeffannoo garaagaraa ibsanitti kaffaltiin mindaa hojjettoota mootummaa kan baatii lama osoo hin kaffalamin kan baatii tokko osoo hin kaffalamin akkasumas daballiin mindaa hojjettootaaf labsame osoo gad hin lakkifamin lafarra harkifatuu fi walumaa galatti mootummaan mindaa kaffaluu dadhabuudhaan wal qabatee hojjettoonni mootummaa gara fincila sadarkaa garaagaraatti ceehanii jiru. Akka naannoo Oromiyaatti godinaalee garaagaraa keessatti rakkoo mindaan wal qabateen bakkoota garaagaraatti hojjettoonni hojii dhaabanii jiru yookaan lagannaa hojiitti seenanii jiru. Akka Oromiyaatti rakkooleen mindaa wal qabatanii jiran tokkoffaa kaffaltiin yeroo isaa eeggatee kaffalamuu dhabu, lammaffaa daballiin mindaa gadi dhiifamuu dhabu, sadaffaa eeyyama hojjetaa malee sababa garaagaraatiin mindaa hojjetaa irraa muruu. Fakkeenyaaf akka Gujii lixaatti komiin jiru ijaarsa waajjira paartii Bilxiginnaa akkasumas galma paartii Bilxiginnaa godinaa ijaaruu fi hayyama hojjetaa malee parsantii 50 itti murteessuun akka kafalu dirqisiisaa jiraachuun maddeen odeeffannoo garaagaraa ifoomsanii jiru. Kun akka fakkeenyaatti yoo ta'u akka guutuu Oromiyaatti sababoota garaagaraatiin hayyama hojjetaa malee mindaan muramaa jiraachuun barsiisota dheekkamsiisee jira. Walumaa galatti mootummaan mindaa yeroo isaatiin kaffaluu dadhabu kan baatii tokko kan baatii lama osoo hin kaffalin tursiisuun waadaa galame immoo kan daballii mindaa waadaa galame gadi dhiisuu dhabuun hojjettoonni akka guutuu biyyattiitti haala jedhamuu danda'uun gara fincilaatti seenanii jiru. Mootummaan akka guutuu biyyattiitti mindaa kaffaluu dadhabuun immoo hojjettoonni seektaroota hojii mootummaa garaagaraa hojii akka dhaaban taasisee jira. Manneen barnootaa fi akkasumas waajjiraaleen mootummaa hedduun cufamanii jiru. Akka maddeen odeeffannoo garaagaraa irraa argannetti guyyaa har'aa hojjettoonni hojii kan dhaaban Jimmaa, Sidaamaa, Walaayittaa, Booranaa, Arsii, Harargee, Wallaggaa, Waraabee, Walqixxee, Shawaa, Gujii, Iluu Abbaa Booraa akka naannoo Amaaraatti immoo godinaalee naannoo Amaaraa hedduu keessatti rakkoo kaffaltii mindaatiin wal qabatee hojjettoonni hojii dhaabu maddeen odeeffannoo garaagaraa ifoomsanii jiru. Oduun itti aanu hooggantoonni fi akkasumas miseensonni humna addaa poolisii naannoo Oromiyaa duraanii hedduun mana hidhatti guramaa jiraachuun dhagahamee jira. Humni addaa poolisii Oromiyaa kana dura diigamee ture. Erga diigamanii booda waraana bilisummaa Oromoo balleessite jechuudhaan yookaan balleessitu jechuudhaan deebisanii gurmeessuun erga deebisanii gurmeessanii booda waraana bilisummaa Oromoo balleessitan jechuudhaan Oromiyaa bakkoota garaagaraatti duulchisaa turan. Lola waraana bilisummaa Oromoo waliin taasisaa turan irrattis hedduun isaanii addunyaa kanarraa godaananii jiru. Hedduun isaanii madaa'anii jiru. Walumaa galatti baay'een isaanii rakkoodhaaf saaxilamanii jiru. Kan corroomanii du'aa fi madoorraa hafan muraasa akka ta'e miseensi humna addaa poolisii Oromiyaa duraanii tokko himee jira. Humni addaa poolisii Oromiyaa duraanii kun itti dabaluunis akka jedhetti nuyi warra akka carraa hafe muraasa kana gara kaaba Itoophiyaatti duultunuun jechuudhaan
yeroo ammaa kana uffata waraanaa nuuf qopheessanii jiru jedhee jira. TPLF fi Eertiraan mootummaa Oromoo diiguuf dhufaa jiru gara kaabaa deemtanii qaamota kanaan loltu nuun jedhan hedduun garuu yaada kana kufaa taasisanii jiru. Nuti naannoo Oromiyaatiin ala deemne wareegama hin taane hin kafallu jechuudhaan hedduu yaada kana dura kan dhaabbatan yoo ta'u warroota yaada kana dura dhaabbatan isin baandadha jechuun hedduu isaanii mana hidhatti guuranii jiru jedhee jira. Hooggantoonni humna addaa poolisii Oromiyaa duraanii qofti 14 hidhamanii jiru jedhee jira. Akka guutuu Oromiyaatti immoo miseensi fi hooggansi yaada kana hin fudhatin hedduun mana hidhatti guuramanii jiru. Akka kutaa waraana 16ffaatti namoonni 226 hidhamuu himee jira. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatiin lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti Oromiyaa godinaalee zoonilee fi akkasumas aanaalee garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru cimee itti fufee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo tibbana haala adda ta'een zoonilee Oromiyaa guutuu keessatti haala jedhamuu danda'amuun haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwataa jiru. Cimsee itti fufuun haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwataa jiruun loltoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisuu beeksisee jira. Haleellaa raawwataa jiru kanaan loltoota mootummaa hedduu Oromiyaa bakkoota garaagaratti hojiin ala taasisuu beeksisee haleellaa raawwateen hedduu addunyaa kanarraa godaansise jedhee jira. Kan godaanan keessa ajajoonni waraanaa kuma kan dhibbaatti fi kan sadarkaa biroollee kan jiran ta'uu beeksisee jira. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba Oromiyaa Gujii lixaa aanota garaagaraa keessatti tibbana fufteedhaan haleellaa raawwataa tureen miidhaa guddaa dhaqqabsiisuu beeksisee jira. Gujii lixatti aanonni haleellaa keessatti raawwate aanaa Dugda Daawwaa, aanaa Surroo Bargudaa, aanaa Galaanaa fa'aa yoo ta'u haleellaa aanota kana keessatti bakkoota garaagaraatti raawwateen miidhaa guddaa dhaqqabsiisnu loltoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisee meeshaalee waraanaa hedduu irraa hiikkadhe jedhee jira. Guyyaa kaleessaa jechuun 9/9/2025 Gujii lixaa aanaa Surroo Bargudaa ganda Galaanaa Maxxaarrii iddoo addaa Tulluu jedhamutti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwate loltoota mootummaa lama battalatti addunyaa kanarraa godaanse lamammoo madeessuun kan hafte bittinneessuu odeeffannoon gamasirraa nu geette ibsitee jirti. Haaluma wal fakkaatuun achuma Gujii lixaa aanaa Galaanaa ganda Dibbee Qoongaa iddoo addaa Balee Gurraatti jedhamutti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa guddaa irratti dhaqqabsiisu odeeffannoon gamasirraa nu geette ibsitee jirti. Haaluma wal fakkaatuun achuma Gujii lixaa aanaa Dugda Daawwatti guyyaa kaleessaa jechuun onkololeessa 9/2025 loltoota mootummaa irratti haleellaa raawwateen miidhaa dhaqqabsiisuun injifannoo argatu isiniif gabaasnee turre guutuun isaa nu gahee jira. Yookaan immoo odeeffannoo dabalataa qabna. Gujii lixaa aanaa Dugda Daawwaa iddoo addaa Tuulaa jedhamutti guyyaa kaleessa haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwate loltoota mootummaa 24 addunyaa kanarraa godaansisee 14 madeessee kan hafte bittinneessuu odeeffannoo nu gahe ibsee jira. Haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwatame kanaan ajajaan waraana loltoota mootummaa ajajaan 1000 fi ajajaan 100 addunyaa kanarraa warra godaanan keessa oolan jechuudhaan odeeffannoon gamasirraa nu dhaqqabde ibsitee jirti. Haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwate kanaan meeshaalee waraanaa hedduus hiikkatu maddeen odeeffannoo ibsanii jiru. Haaluma wal fakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixa Oromiyaa godina Horroo Guduruu Wallaggaatti guyyaa kaleessa haleellaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaa irratti raawwatuun miidhaa dhaqqabsiisuuf injifannoo argatu beeksisee jira. Guyyaa kaleessa onkololeessa 9/2025 Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannat ganda Guddattuu Gannat iddoo addaa Kamisee jedhamutti waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa guddaa dhaqqabsiisuu odeeffannoon gamasirraa baate ibsitee jirti. Haleellaa raawwateen hedduu addunyaa kanarraa godaanse hedduu madeessuun beekamee jira. Kun akkuma jirutti ta'e humna dabalataa guyyaa har'aa dirmannaa bakkee kaleessa lolli gaggeeffametti dhaqqabuuf deeman irratti waraanni bilisummaa Oromoo haxxee hidhuudhaan haleellaa raawwateen har'as miidhaa dhaqqabsiisuu beekamee jira. Haleellaa raawwateen loltoota hedduu madeessuun sagalimmoo konkolaatama waliin kuftee balaan hamaan irra dhaqqabuun hedduun lubbuun isaanii bahuun dhagahamee jira. Haaluma wal fakkaatu waraanni bilisummaa Oromoo godina Matakkalittis haleellaa raawwatuun injifannoo argatu beeksisee jira. Haleellaa godina Matakkalitti raawwateen mooraa waraana mootummaa 3 guutumaan guututti hojiin ala taasisuu fi haleellaa raawwate kanaan loltoota mootummaa hedduus miidhaa irratti dhaqqabsiisuu odeeffannoon gamasirraa nu geette ibsitee jirti. Dabalata odeeffannoo kanaatiif guutuu isaa akkuma nu gaheen qabannee kan dhufnu ta'a. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugala Oromiyaa bakkoota garaagaraatti tibbana haleellaa fufteedhaan raawwataa jiruun miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisaa jiraachuu beeksisee jira. Guyyaa kaleessa kaaba Shawaa aanaalee garaagaraa keessatti tarkaanfii fudhatee jira.
Aanaa dagamii fi aanaa dharraatti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa guddaa dhaqqabsiisu beeksisee jira. Haleellaa raawwateen hedduu addunyaa kanarraa godaansisee hedduu madeessuun meeshaalee waraanaa hedduus hiikkatu odeeffannoon gamas irraa nu geette ibsitee jirti. Bakkoota lolli itti gaggeeffame kana walqabatee gama mootummaatti odeeffannoo argachuuf yaallee ture. Odeeffannoo argachuu hin dandeenye. Ta'ullee mootummalleen gama isaati Oromiyaa bakkoota garaagaraatti opereeshinii gaggeessaa jiraachuu fi opereeshinii gaggeessaa jiruun milkaa'aa jiraachuu himaa jira. Haaluma kanaan humnoonni mootummaa bakkoota garaagaraatti tarkaanfii fudhataa jiraniin namoota nagaa irratti miidhaa dhaqqabsiisaa jiraachuu jiraattonni bakkoota garaagaraa irraa himaa jiru. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu yookaan immoo hidhata qabdu jechuun namoota nagaa irratti bakkoota garaagaraatti humnoonni mootummaa tarkaanfii fudhatanii lubbuu namoota nagaa hedduu galaafatu maddeen odeeffannoo bakkoota garaagaraa irraa ba'anii ibsanii jiru. Haaluma kanaan Arsii Bahaa aanota garaagaraa keessatti haleellaa namoota nagaa irratti raawwatameen lubbuun namoota hedduu kan galaafatamee fi akkasumas giddugala Oromiyaa kibba lixa Shaggaritti aanota garaagaraa keessatti humnoonni mootummaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdu jechuudhaan haleellaa namoota nagaa irratti raawwateen namoota nagaa hedduu lubbuu galaafatu odeeffannoon gamas irraa baate ibsitee jirti. Oduu biyya alaatiin Suudaanitti rakkoo nageenyaa hammaataa dhufe namoonni nagaa 2,000 ol ta'an guyyoota 3 dabran kana keessatti buqqa'uu isaanii gabaafamee jira. Suudaan magaalaa Baaraa fi baadiyyaa ollaa kaaba Kordofaa irraa namoonni nagaa 2,000 ol ta'an rakkoo nageenyaa hammaataa dhufeen buqqa'uu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti jaarmiyaan dhimma godaantota IOM beeksisee jira. Ibsa jaarmiyaan godaantotaa kun dilbata kaleessaa baaseen haleellaa gareen finciltoota Rapid Support Force RSF taasiseen namoonni hedduun buqqa'uu gabaasee buqqaatiin kunis 7 hanga 9 kan raawwatame jedhamee jira. Oduun itti aanu Sooriyaan yaalii ajjeechaa ISS pirezidaant Alshaaraa irratti gaggeesse fashalsuu ibsitee jirti. Qondaaltota mootummaa Sooriyaa waabeeffachuudhaan Rooyiter akka gabaasetti gareen IS si'a 2 yaalii ajjeechaa pirezidaantii Sooriyaa irratti gaggeesse jedhee jira. Yaaliin ajjeechaa kun yeroo pirezidaantiin Ahmad Alshaaraa Sooriyaa keessatti bulchiinsa isaa cimsatee jiruu fi akkasumas hawaasa idil addunyaa biratti fudhatama argataa jirutti jedhee jira. Gareen IS yaalii ajjeechaa kana yeroo garaagaraatti kan yaale yoo ta'u kan lammataa osoo pirezidaant Ahmad Alshaaraa gara Ameerikaa deemuun pirezidaant Tiraamp waliin marii hin geggeessin dura jedhamee jira. Pirezidaant Ahmad Alshaaraa affeerraa mootummaa Ameerikaatiin yeroo ammaa kana daawwannaa hojiitiif Ameerikaa jira. Ahmad Alshaaraa waraana waliin waggaa 10 oliif Sooriyaa keessatti gaggeeffame booda mootummaa Sooriyaa irratti haleellaa waraanaa 7 muraasa qofa tureen gaggeessuun aangoo qabatee jira. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadde kana hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin ka ture ani Bariisoo Ganamooti hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu nagatti nu turaan hawwii kenna nagaatti nu tura.